Akbar, Rabbiin guddate dhugabaan itti iyyi. Itti iyyi. Rabbi guddate. Takbiirtaan biyyoo tanaa akka malee tolcha. Allahu Akbar! Ala! Amma irraa nu fudhachiiseera. Yee! Abo wallahi mama bayan beektaa sin baana mama bayan haqa qabda, wallahi wallahi haqa qabda. Subaanessin hin subaanessin, maamma bayan niiraa tafe. Fooziyyeen irraa turte abo. Rizqii. Ah, yaa niiraa na karadhu, ilmi dhiiraan dhabin. Ee, kanumarra deddeebi'ee abo. Yaa itti deddeebi. Aboo, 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 duniyaan si bira wal haa guutu. Aamin, Allahu aamin, yaa maamma bayan. Ah! Waay waay. Duniyaan si bira wal haa geessu. Aamin, Allahu aamin. Kennaa tokkotti laal yoo kennatte, yoo namni miileenaa miti kiileenaan nama kennatu rabbi si haa godhu. Aamin, Allahu aamin, yaa Rabbi, wallahi waan maamma bayan jee kana yaa Rabbi narraa hin dhiisin. Anillee narra dhiisi yaa Rabbi, aamin. Yaa Rabbi itti naa jama. Wallahi ni Kiileena kiileena. Aamin, Allahu aamin. Aamin, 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 aamin. Aamin, aamin, Allahu aamin. Kirileena illee rabbi sitti haa darbu. Aamin, yaa Rabbi, waan maamma bayan joo kana nama dhageessaa miti. Aamin. Addunyaan si haa dhuun laal, addunyaa waan duniyaa jaama hunda dhuunfadhu. Aamin, Allahu aamin. Yaa Rabbi. Amiin yaa Harka keessa si haa galu. Aamin. Ah, way maamma. Way Zakaa way irraa way. si haa baafachiisu. Aamin. Makiinaan ati deemtu ofumaaf hoggaa si garte Ishii. baq jettee laal irraa achi Laal. banamti. Ay, maamma bayan wallahi aamin. Ishii. Aamin. Hoggaanii fi achitti dhaabde laal qaama keeti walitti hidhamaa jirti. Ishii. Asii laal. Ee Awa dubbi oo bikkatti. Haya. Teknooloojii. Akkasi rabbi si haa godhu gaa. Barga waan Aamin, xiqqaa Allahu ofitti qabatanii aamin. waan guddaa qabatanii rabbi. Rabbiin keenya harki isaa bal'aadha. Balla. Fedha rabbi. Ee wallahi. Fooqiin immoo fooqii duniyaatti kanarratti hin argamin si haa jajjaara si haa Allahumma jaarsisu. amin yaa rabbal alamin. Waan na fardi. Itoophiyaa tana nama fooqii gartee takkaa addunyaatti hin argamin Itoophiyaa tana keessa Finfinnee magaalaa Oromiyaatti gadi dhaabu rabbi si haa godhu. Amin, amin, Allahu amin. Allahu Rahman. Ah. Darajaan ishiidhaa xayyaarri samii kanarra baru mitirri waa uuma xiqqasha walitti dhufa. Ol Wallahi. kuchiif. Ah. Rabbi si haa godhu. Amin. Yaa maamma bayan narraa tuqu jira, yaa Rabbii kiyya naa geebate. Baatee kunoo maaliif boofa faranjiin samii tana gubbatti baatee kunoo mana jaaraa jirti. Dhuga. Gaafta dhiyoo tana Osman xayyaara deemuudhaan duumessuma nuti rooba kanatti agarru kana xayyaarri keessa bahu kana nu jalaan dachii ta'ee akkanatti hin ta'u boo. Akka nama gartee asirra oorruu facaafatu. Edaa Du'aa itti jettu Allahumma salli godhi gaa. Wayi gaan namni danda'a. Ah. Keessa naannoo as deebina. Qaroomina faranjiidhaa kenne kana rabbi si haa kennu boo. Amin, Allahu amin. Nama akka keenyaa kanaa ji'a gubbatti mana ijaarate fi rabbi oliin si haa deemu. Amin. Aamin. Subhaana rabbik. رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله، عزيز ما مقا ربي تبيدين قمتشو. Maqbuul boo. Ustaaza leenca afurii nurra bu'e har'a osoo teenyuuti du'aa nu godhu. Teetii qeeba lama jaali. Urjiidhaan moo? Sadalaa malee hin godhu. Ustaz. Sadalaa fadha. Ustaz. Yaa urjii, urjii, urjii. Faanti tee faana milkii faana riskii haa taatu. Aamin, Allahumma yaa Rabbi. Jaarsi si fuudhe yaaboo intaloon intala haadha fi intala eebba haadha fi abbaa qabdu intala faana milkiidhaa malee erga si fuudhe takkaa jireenya isaa keessatti cinqii si nagarree hin toluufi akkasiifi. Wallahi. Namni subiidha kan kaane. Kateetii ijjiin ammas. Bomboliinoo takka. Aboo Rabbi aadaa muraada isaa guutuuf maama bayan nama si gammachiisa kana Rabbi isaa haa gammachiisu. Addunyaa akhiratti wallahi. Obboleessa ilaa yooma qiyaamaatitti hin daganne onneetii keessatti barreeffadheen jira. Maasha Allah. Haay. Wallahi laazim akka malee ta'e, wallahi laazim. Ustaaza harma yoo osoo hin beekin harka rakkoo ni qaba. Haa. Dhaqe wallahi harka. Yaa? Triple family. Harma osoo dingata yoo agarre rakkoo ni qaba. Keenyu? Kiyya lakki. Ka urjiitti bara marte. Isii diree. Ka urjii diree. Sadiin baay'isan. Seenuu jaanii bara mama bayaan. Ijumarraa gadoo qabatta. Ken. Laaltu laalu haalli ishiidha. Bakka hin jijiraa miti. Tabar waa hundi itti toltee dhalaa biraa. Maamma bayaan du'aayiidhaan jala jalu jirti. Allahu amiin Mee anaafis godhi mama bayaan. Itti godhaa jira ija gadi kanatti gad deebisite. Maamma bayaan du'aayiidhaan jala jalaa jirti. Anaafis Ustaaz laa dhageeffadhu wayin sitti himaa na dhagee isaan dhiisiiti. Jiraa sana tajwiidaan godhaa. Yaa mimee guta koonurraa ustanoo. Du'aayiidhaan jala jalu jira. Haalli ishiidhaa bareedduudha. Iddoon tokkorfoodha dumbulloodha yaa rabbii. Du'aayiidhaan nama jalaa jiru beeku wallahi ilaali yaa rabbi. Awwa maamma bayaan du'aayiin jala jalaa jirti tanafa. Ustaaz dhaggeeffadhu takkan sitti himadha. Biyya tana keessa tureetiin jira amata torban jira du'aayi naa godhe haadhaa fi abbaa kee likkitti yaade yaa ustaaz rabbii jee. As keessa Rabbiin biyya san isii haa dhiqu. Sibbuu. Dhiqame. Biyya haadha Balamuu deemti isaa. Hajjii keessa rabbi si haa godhu. Amiin Allahu amiin yaa rabbii keenya dandeessa. Wallah adabbii kiyya wanni yeroo baatii rabiul awwal san gaafadhu adabbii kiyya hajjiidhaan adabuudha kee yaaboo adabbii kiyya san dhugaa rabbi si godhee nama haadha fi abbaa kan kee hajjii keessa rabbi si haa godhu. Amiin. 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 Rabbi achi si haa dhaabsise wallah. Haa haadha fi abbaa jidduu asinummaa asin abbaa gara Amiin. wajjin taafu yaaboo. Hawoolaan waa'ee fuudhaallee abbaa hajjii keessa. Fardii moo? Amiin fardii miti fardiin ta'e Aboo hin jaarsa itti qabdee Ustaaza na cinqitii dura jaarsa godhiif na cinqu jirti. Wayyaa zammaan umrii hin seenin. Haadha jaarsa ishiiti hundaa'u rabbi waliin kaabaa dirree bareeddi sana achi ishii haadhaaf. Amiin Allahu amiin yaa rabbi. Jaarsi immoo jireenya kee keessatti yoo gaalaan gaa xiqqoo bakka sirriitti beektaan qabe yoo qabeenya qabaatee rakkoodha. Jaarsa waa hundaan si gammachiisu ammallee kun hafuu qabdi gootu jiruudha. Maal faa? Jiruudha wanni. Maal faadhaan? Amiin Allahu. Fakkeenyaaf. Bakka gaa'ela ishiidhaan ni galtiif. Ee naa galee naa galee. Amiin Ijarraa ana beektaa bakka. Nuti kan nuun galle amiin jennaare. Haayilaa maamma bayaan ta'ee fi keessa inni jira. Ijarraa na beektii jiru Wallaa jira. wallaa ishiidhaa galee jira jaarsa hawaa hundaan si gammachiisu aaddee tiyya. Amiin Allahu. Waa hunda kanaan nu galuu didi. Waan ati barbaadu waa'uma ati irraa feetu. Amiin yaa rabbi. Urjii maal narraa Ati feete? feetitti akka nafsiyyaan ta'e feetitti. Urjii maal narraa feete? Dura qoy ni gaafannaa maamma bayaan. Waan nuti ishiidhaaf du'aayii goone. Ishii Akka fi ishiin feetitti jenne saniinuun gaafatamu. Abaaboo Akkuma sadii. ishiin feetutti Hii? wanti jaarsi Akkamitti feeta urjii? Amiin Allahu amiin. Anniyyaa tiyyan beeka qaalii rabbi nuzzati. Urjii akka ishiin itti feetu gaafadhu istaayiloo maamma bayaan. Ati wanni as gubbaa kun maali? Kana mi kalenqee shir godhu jiru. Leenca buus jaaniin. Leenca buus. Asii oli hin taane. Maalii oliin Yaa ustaaz? Rabbi leenca. Mee eenyuun na agarsiisaanoo? Miira Akka keessa reefu- galchina maama bayaan mataa kee ol qabadhu akka inni mataa ol si qabe mataa kee ol qabadhu du'aayii godhiif maama bayaan kee. Annatti maama bayaan nutti hin booyin. Mataa kee ol qabadhu abadan mataa gadi hin qabin. Ee. Gammadi. Wallahi si Gammadi laa si gammachiisuuf inni nuyi. inni si gammachiisuuf akkatti wanti ijoo jiraame du'aayii godhiif laa. Maashaallah jii du'aa godhiif wallahi rabbi haa ta'u. Amiin. Mukaa isaa rabbi isarraa haa buqaasu akka isarraa buqaase kanatti yaa saahiba. Ee hoo. Ah rakkee maama bayaan barni azaani. Dhugumaan kuukaa irraa buqqisi zamaanu. Dhugumaan. Yaa miskiinummaa tana azaana nu kutee amma narkeeni. Wallaahi wallaahi. Jarraa waan itti cirtu hin qabdu. Leenci bakka barbuu jira maal itti jiran? Ah, Gammachuun hin dhiisayye anuu gammachuun irraan adde. An ah silaan an itti jira akkattuu milkooytu. Bismillah. Rabbi isa haa gammachiisu. Aamin. Obboleessa keenya Rabbi haa gammachiisu. Aamin. Rabbi si haa gammachiisu. Aamin. Rabbi si haa gammachiisu. Ati kanaan mataa barkum nama as keessa nama dha'u jechuun si bashasaar. Nan basheesse nan basheessa Khadija. Wallaahi nan basheessa. Sabaata. Atuu ammoo waan fuute kana yoo xiqqishoo irraa boccaquu baatte sin basheessa. Dhaga'i. Yee. Jecha moo jechaa miti dura. Jecha moo. Sautii moo sautii miti. Du'aa naa godhi haa dubaanis. Hayyi. Qulqulluu. Jekkeefate anaafis du'aa godhii siin jee. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi baadhoo kana. Baadhoo nama biraatiif godhu jira. Please, haa bakka bareedaa isaan na iyyaa. Yeroo ishiin deeqqifattu. Hii. Ah! Deequun ishiidhaa shorofkaa. Akkanatti Aja! alifitti as qabala. Aja! Deequu akkam? Aboo urgaa keessan baana aboo hinnaawaan baana. Booda. Sa deequun urgooytee seerti atis Muhammad Bayan. Du'aa fakkaattu Ee qodanna. wallaahi. Hinnaawaan baana bar jaartin isaa itti tolte. Haya. Mucoo shittoo deekkifachuu dandeessi Yaal. itti fufee. Ta deequun ishiidhaa laal. Bargaa shittoo. Kanatti buufata laal. Yoo kana taate bakka ta meerkurii fincaantu. Habuura baabtullee. Hii. Ee. Bakka hafuurri Amiin. isaa hafuurrummaan isaatu hafuurrummaan ishiitu isa miira keessa laal akkana galchu. Mama Bayan afaan keessaa bahi deeti hafuuraa fi asuma keessaa gabbayi naa godhe Mama Bayan du'aa. Ta meerkurii fincaantu siin gabbuy. Gabbuy gisee du'aa godhu. Jira. Gabbuy Muhammad Ajinni Bayan. beeyinsi harkaan hin tuqin. Amiin. Ta Rabbi dubbate. Uruban atraabaa ta mudhiin diriirtu ta lubbu Uuruu jechuun qabeellaan ta ija gurguddooti. agartee mudhii sonsaa Ta ija gurguddattu. Aboo qoyaati ta mudhii Boo sonsaa uffata kiyya mucaa darbamaa maal ta ijiti isee ta ijiti ishiidhaa bilillee fakkaatu. Ta nyaarri bilillee ta koonkana qabdu koonkana laal. Ah. Akka qircaa wanni takka dhaabbatu. Ta funyaan aliibaa fakkaatu gaa koonkana jijaniin biyya teenyatti Ee ta koonkana. koonkana qabdu. Fakkeenyaaf ta'a akka tiyyaa ustaaza ta'a akka tiyyaa fakkeenyaaf. Aboo baxaqqee usati. Gabra. La la lama du'aa keessa abaarsan fidin gaa. Amiin. Du'aa jaraan balleessinaa ta koonkana. Kunoo laal du'aa jedhan balleessi. Ustaaza konkolaataa hin qabu. Baran koonkanan siin jedhe an bar jaartii ta'e isaa. Konkona jee malee bar itti baxxee hin jenne urjii. Namaatiin adda haa taatu. Konkona jee malee shankoora hin jenne obse itti fufete. Amiin. Amiin. Ee ammas talaal yoo dubrummaa dubrummaan ishiidhaa yoo hagam xiqqaate waggaa hanga tokko wal qixxu tokko irraa dhumne rabbi si haa godhu. Keessa fagoodha. Edaa firiyyeen kaayyadhaa'u ibsi meeti moo? Ta firiyya kaayyadhu na laalu jiraati. Maal uuf? Guyyaan kun du'aa Amiin. Taatee jirti. Amiin yaa Rabbi. Ta halkan irraa dubrummaa fudhattu. Ee. Amiin. Aboo an du'aa aboo an waan ani du'aaman si godhe ati isiituma aminuma jedhi. Wallah ani si. Haya si nyaata fe'am amma du'aa itti yaaf. Tapha dhumaa du'aa itti yaaf. Maal akka warra naa godhe lafa fita. Rabbi lizzatti. Otu yaa ilma namaa dhagahi waan gaarii. Dukkanatti gaafadhu gargaarii. Amanuu baattullee amantii wal barii. Isa kami dhugaan isa kami dharri. Hundumaa addaan baafadhu suuta jedhii sabrii. San booda amanii yoo feetes kafarii. Kan jedhe quraana burqaan dhufne baharii. Allahu Akbar. Maata siif kenne jedha gooftaan gaarii. Jalqabamee barii ittiin dhibaayinii nu badhaafte diini rahmata keetinii. Akkana. Allahu Akbar. Ayyaa bareedina amantii Amantiin Islaamaa wallaahi rabbiin keenya nu badhaase ni'ima. Alhamdulillaahi yaa mootii aalamaa. Nama tolchaa jiru nama. Silaasitu hiika rakkina alama. Silaasaatu hiika rakkina alama. Duniyaatti gammachuun ittiin jiraatama. Har'atti jiraate boru badhaafama. Yaa Allah yaa Rahmaan sabaata nuuf kenni nu badhaafte diini rahmata keetiin. Ah, Abu Rayyaa kana hedduu jaaladhaa digdammaffaa kana. Digdammaffaa kana itti wareegaman. Itti Anis wareegaman. wallahi. Isaan 14ffaa. Wallahi isa hedduu jaaladha. Ni geessi. Ni geessi. Konkonaa waa meeqa sii kadhateeti. Dubrummaa dilaa. Takka irraa sii kadhata afaan bani beektu mucaa. Ni bana. Maama bayantii jamba taraan. Yaa Rabbii kiyyaa. Edaa maal ganda guutuu gastii guutuu duuba dhiirumaaf dhalaan finna du'aayii. Ayti yarra geenyaan kirkirii fiddaa maama bayan naa godhi. Ayyee. Baadhoo keenya kanaaf hin godhaa dhiifama yeroo takka ammas. Haay. Rakkoon narraa qabdu maali maama bayan? Aboo isaati mucaa. Yaa Rabbii. Baadhoo akka jumlaatittiin sii kadhadha waliigala si haa gammachiisu. Subhaana Rabbii. Aamin Allahumma. 24 keessa an borurraa kaasee kunoo mucaan shabakaa guutuu fi baadhooni qarshii 12,000 ganamaan na naqee fi shabakaa guuttatu sa'aatii Akkaawuntii 24 irratti keessa ergima amma Ibrahim. wal WhatsApp taasisanii irratti ergi natti ergi bro. quraana inni sitti Yaa erge mamuyyoo quraana tun qaroo mataan qabdi wallah ajjabaatte wallahi. maamma abbaa miyyuu matana quraana naa qara'e saa Wallahi 2 2 wallahi. guyyatti. Yoo dhugumaan ni qaraasisee ittee mire. Siifi ammas Rabbiif jecha ammas sa'aatii namoota hiriyaa teetii nama gartee wallahi waadan nama 700rrattan waada yoon sheeytichi kun fedhii isaatiin namni mana kiraa gaafatus hin jiru mana kiyya gala. Rabbiif jecha if qabee maallaqa naa kenni siin hin jedhu qoonqon beelee siin hin jedhu sa'aatuma feetetti dhuftee quraana qara'u sa'aatii 24 keessa guyyoo laayifii kan narra teesse gaarii miti waan ta'eef. Sa'aatuma feete sa'aatii 24 keessa sa'aatii 2 quraana Rabbi kennuu qabda. Tuutatti immas sagaleetii sii qabaa taqwaattu barreeffama yoo afaan Oromoo beektes quraana sa'aatii 24 keessa. Hangas Dhageessee jirti. wal taane. Aamin. Aamin. Zamana maal feeta? Anna gaafatta isaan maal feetettee gaafatte? Alhamdulillahi Rabbil Alamin ya Aziz ya Karim ya Allah. Bismillaahi haadha mana teetii san. Aamin. Hanga jiruu duniyaa tanarra waliin jiraattan. Aamin. Si jireenyuma alballaal yaaboo ah jiruu aboo waan hin jedhu hin qabu jannatatti illee waliin isin haa teessisu. Aamin. Allah. Aamin yaa Rabbi ta'eef yaa Rabbi yaa Akka Rabbi. hunda irraa argattee akka hunda sirraa illee argattee Aamin. miskiintittii rabbii taysa hoggati kai salaat kai ibaadaa godhi siin jettee ganamaa sibii duratti tasi dhiqachiiftu. Aamin. Ah. Miirallee na kadhadhu. Galatti saamunaa golaa sirra ooftulaa bishaan sitti gannaltee saamunaa lallaa. Yaa goosif. Aamin. Bira keessa galchite gaa. Aamin. Aamin Allah aamin. Ol jiitaa. Akkasitti Haa haa hundaan si barwanni miidhagise. saabunaa sinne itti akkana si goote jennaan aamin haa Uma bayaanis roomaansi keessaa boo rakkanni bara. Aamin. aamin miiras Waa hundaanis. aamin Ati hangasuu du'aan godha pampalinoo kana ol arbaa jainat. haa bombolino ol darba Bobboliin ol darbaa asii jedha. Bobboliin ol darbaa nu jechuu keessin du'aa jira jechuudha. maamma bayaan niiraa naa kadhadhu Jamratul aqabaa isinaa darbachiise siif ijaartii ta'e. Waan kudhanii waan aamin Allahu aamin Aboo du'aa kanatti nurraa murinaati. Astaghfirullah. Aamin. Bombolino takka family. Bombolino takka. Aamin. Aamin sa guddoo kadhatu jirra sa hin kanina bombolino insu Quraana qara'uun dalagaa tawassula jechuun maal beektani? Dalagaa gaariidhaan tawassula gama Rabbii seenuun maqaalee asmaa Rabbiitiin kadhatuufaa. Maqaa Rabbii gaggaariin tawassula gama Rabbii seenuu waan gaggaarii dalaydee tawassula seenuu malee ilma namaatii miti. Isaa fi fakkaatonni isaatillee hundi keessanuu Rabbi isin haa gammachiisu. Aamin Allahu aamin. Isaa addu'aa jazaara al-ghaybi jedhan beektaa nama kana fuulduratti hin toltu beektaa. Zamanoo Oo ustaaz bara milan qabu giftiin aan kan inni irratti qonna dabbaru jira. Yaa Rabbi leenca ol darbi jee. Yaa Rabbi leenca ol darbi. Yaa Rabbi ol darbi. Na baarasi jeen. Yaa Rabbi leenca na baareessi. Na baareessanillee jalaan hambisee. Na jalan kimijoo. Jalaan hambisee. Ayyee sumaafuu aamin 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 sumaafuu. Aamin aamin. Aamin. Sumaafuu unu akka badhaasuu kanatti sumaafuu aamin. Sumaafuu wallaahi gin ammoo si jalaan hambisee. Gin immoo unu aglaggin jettee jala bitti.